Obsaan na eeggattu si jala gad deebi'u jechuudha. Si galee? Yaada bareeda. Wallaahi dubbiin tun naa taatee jirti niin barreeffadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Raahel Tub. Raahel Tub gaa yeroo dheeraadhaaf chaanaala isiitirraa baddee turte maal akka bachiise anuun beeku. Mana kiyya kanaas yeroo dheeraadhaaf narraa baddee jirti. Arraan tana immoo dhufaa dhuftee as jirti. Mee gaafii fi deebii daawwattoonni kiyya yeroo dheeraadhaaf koomentii jalan na gaafachaa turaniin gaafadha. Waan takka takka isiirraa walumaanuu kan barru taha. Mee Raahel anaa dhufuu siin jeetiin jira koo gattaa egaa. Baga nagaa nagaan na eegde sin jedheera kan. Mee Raahel mee duraan dursee daawwattoota Nagaa gaafadha isaa. Nagaa gaafadhu. Ashamaa harka fuunii daawwattoota fi hordoftoota Raahel Tuubii Raahel ka baatii meeqaf? Baatii meeqa ni ta'a? Naannoo baatii Naannoo saddeeti. deemaa Naannoo baatii saddeeti ni ta'a. Raahel yuutuub irraa ni baddee akkam jedhu iyyaan tun aarseedhu. Moo anumatu yuutuuba jibbeedhu. Maal isinitti fakkaata? Sababni isaa haala jireenyaa yookiin immoo haala hojiitirraan kan ka'e yuutuubii kiyya kana dalaguu baay'ee natti ulfaate. Inni lammaffaan telefoonni na jalaa badee, inni sadaffaan immoo akkasumatti viidiyoon waraabe guutuun telefoona kiyyaa wajjin na jalaa badanii kanatti nan aaree duubatti hafe. Kunoo ka isinii dhufe anaa dhufu isinii jechaan jira. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya mee Raahel yuutuubarraa akka dila kana baduun maal si fakkaataati? Ana yuutuuba kanarraa baduun kiyya baay'ee natti na gaddisiises baay'ee natti dhaga'ames sababa telefoonni na jalaa badeen yeroon barbaade duraanis taanaan iddoon arge hundattan nama argeerraa viidiyoo waraaba. Amma immoo sababni isaa viidiyoo sanis waraabuudhaaf telefoonni kiyya na jalaa badee kanarraa kan ka'een uummata kanarraa badee inni lammaffaan akkuma agartan fuulli kiyya baay'ee na badee ture fuulli kiyya amma deebi'ee jira. At least baatii jaanii ta'a fuulli kiyyas baay'ee badee ture nyaatan dalagaa akka waan alaarjikii ta'e fuulli na badee amma yaani galata waaqayyoo fuularraa na badee jira anillee bareedee isinii dhufee jira. Kanuma kaa sababni nani qabu sababa addaa immoo hin qabu waan biraa immoo yeroo biraatiif surprise isiniin godha. Kanaaf obsaan na eeggadhaa gaafan hangan surprise isin godhutti. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya ani afaan na nyaachuu jira waa isinii himuudhaaf. Garuu eega isin anaa surprise isin godhette maaliin godharee ani an silaa waa baay'ee qaba kan inni isirraa isiniif himu. Eega isin diddee isin dhoksuu yaalteefu afaan na nyaatus afaan akkanaan na hollachuu jirti hidhiin tiyya bakka maaliin godha useetumaan huma isin jette faanaan deema. Waa baay'ee isin dhoositee jirti koomantii jala gaafadha waan surprise isin godhuu deemtu kaniin an beeku kan isin isin bichaa surprise godhuu deemtu kana maaloo ayyaannoo faayimtu dhiisaa jaati koomantii jala naa karadha eega isin anaa isin godhaatte waan hin godhuu danda'u hin qabu haa ta'u garuu amma yeroodhaaf kunoo deebitee jirti chaanaala isii irratti jechuudha. Akkasumatti subscribe, like, shareis godha. Arraan tana immoo maak ajaa'ibaa waraabdee jirti. Maak sanis dhaqaati ilaala. Maaliif waan Oromoon barnoota guddaa irraa fudhattu eegaltee karatti namni keessaafuu ani irra hedduu wanni na gaddisiisu Oromoon waan bariidaa gizee eegaltee takkii waan barumsaa diraamaas haa ta'u waan bariidaa eegaltee waan san fiinxa gahuu maaliif dadhabnaa takkaan na dhaga'ama. Waan eegalle san fiinxa gahuu qabnaa jajjabaannee isinilleen akkasumatti nu jajjabeessaa garuu immoo wanni jajjabina nu kutee fiinxa gahuu nu dhorke warra beejii kana warra beejii kun yoo nurraa adabatan waan isin jaalattan gizee isin yuutuuba irratti isin jaalachuu harkaan fuudhaniiti dafanii beejii irraan gahanii yoo isaan ka achumarra ilaalan taate nutilleen hamilee godhannee waan bareedaa eegalle san fiinxaan gahuu yaalla garuu namni hamilee nu cabsee akka waan bareedaa eegalle san fiinxaan geenyu haa nu kutu ummata beejii kanaa please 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 afaan nagayaatiin please isin hin jennee jirra. Nu dhiisaa beejii keessan irratti waan agartan hin fe'inaa waan agartan beejii keessan irratti hin guurinaa Mee yuutuubii marra nuu dhiisaa isiniin jenna. Yoo kan dandeessan taate yuutuuba baradhaatii akka keenyaa kana laffaa yuutuuba irra gallakkisaa. Peejii waan takka faayidaa isinii qabdu. Filooyin maal isinii godhame? Mee maal isinii godha? Sadarkaa takka ittiin argattanii ittiin beekamtanii ammoos salphinni guddaa jechuun waan namaatiin beekamu jechuudha. Salphinni guddaan amma isin beejii keenya guddisneettaniiti waan nuti hojjenne beejii irra feetan. No, akkasii miti. Nutumaa'u bakka guddoo nu geessu jirtanii. Haa ta'u garuu galatooma warri tokko tokko warri linkii fuutanii beejii keessan jala keessan akkasumattis warri guutuu fuutanii beejii teessarra feetan nu dhiisaa isiniin jenna. Sirriidha. Maaliifin peejiin baay'ee ijoollee yuutuubara guutuu kan gadi oofe waan ta'eef peejii hanga peejii irratti peejii san irratti dadhabdan yuutuuba keessan irratti akka keenyaa kanatti waa dalagaati yuutuuba keessan san share nu godhaa hojjettan homaa anaa dhufu jennee hanga dandeenye share isinii goonaa. Kun immoo riskiidha yookiin carraadha. Sheerii waan nu hubuus hin qabu, isinillee waan isin miidhuu hin qabu. Garuu peejiin baay'ee ijoollee ciccimoo, ijoollee dalagaa jiran, ijoollee halkanii guyyaa dalagaa jiran miidhaa waan jiruuf asumaan kana dabarfannaa. Kanaaf egaa ayyaanarra gaafii sasalphoo ishiin gaafadha. Ayyaanni akkuma beektan kaa mammaaksa kana yeroo baay'ee namatti har'amee akkam akka ta'e anillee hin barreessine, sammuudhuma kiyya keessaa nama kennaa fi warreen kanaan viidiyoo kanatti aanutti guutumaan guututti gaafii afaan Oromooti. Kun garuu ayyaana har'aa waan ishiin akkamatti afaan nyaatee waa baasu jettuufat gaafii kana dhiyeessaa fi afaan si nyaatinii anumatu ta'ee daawwattoota kiyya surprise godhaa jechaan jira. Kanaaf egaa asumaan maaliif surprise surprise jettee yeroo baay'ee haasaa nutti dheerichitaa kan jenne dhiifama waliin yeroo obsaan eeggadhaa. Baatii muraasa eeggatammoo torbeedha. Hangaruu afaan na nyaachaa jira. Baatii muraasa malee torbee moti. Ani waggaa soo ta'e homaa jechuun moti wal bira nu haa jiraachisu. Waggaa maal eeggatina? Yoo waggaa waggaa fi ji'oota yoo lakkaawwate anaa gabbahee isinii hima isii dura. Kanaaf hangana ni kaa surprise sun godhutti obsaan eegaa. Koomentii qabdan immoo nu barreessa. Koomentii keessan maal akka ta'e laallee saniin booda viidiyoo itti fufu akkanumatti irratti haasofna. Amma kaa ayyaan kara gaafiitti ittiin deemaa fi ayyaan gaafii ishii kennamuuf akkamitti akka deebistu afaan turaa jecha. Ayyaan mammaaksa si gaafadha. Mammaaksa salphaa baay'ee simple ta'e tamam. Hayyame. Lafa boruu abdatanii daarii itti soqotanii jechuun maal jechuudha? Lafa boruu. Boruu, lafa boruu abdatanii daarii itti soqotanii jedha Oromoon. Mii maal jechuudha? Lafa boruutti abdatanii daarii itti soqotan. Amma waan takka waan nabdat waan hin abdatamne jechuudha. Ayaan maal maal beeku. Laa irra si agarra lafa boruuf abdatanii. Daarii jechuun maal jechuudha amma amma tana akka Daarii, daarii jechuun yookiin immoo qarqara lafaa yookiin maasaa yookiin lafa jireenyaa haa ta'u itti dabaluu jechuudha. Haa, akka Itti amma soqatanii warra jechuudha. biyyaatti daangaara wal lolan kana Itti soqatanii siin jedhe bara. Soqaa jechuun itti dabalatan. Eeyyee, ka amma lafa qonnaa yoo ta'e uduma akkanumatti Umrii. Umrii teenya. Umrii teenya nu nyaachaa deeman. La. Araan hin beeku, bakka daawwattoota deebisaa. Ani si deebisu moo daawwattoonni si haa deebisan? Deebisi meeti. Kanaaf daawwattoota keenya kan lafa boruu abdatan daarii itti soqatan jechuun waan boruu abdatte tokko irratti hojjetta. Fakkeenyaaf amma yuutuuba kee haa jedhu. Yuutuubni kee kun Maa waan abdatan siin jeeree ani. Egaa maal waan abdatan jechuun umrii jettee bara. Laa, tara duraa waan takka waan boruuf abdattuun siin jee bara. Hin abdanne moo abdatan jette? Laa, waan takka waan boruuf abdattuun siin jee tara duraa. Waan sirriidha baqa waan boruuf abdatan san Egaa. daarii itti soqatanii jedhanii kan makaa deebii deebistee itti garuu gisee baay'ee ni muddamte agartanii waanuma sanii muudhaan muddamaa jirti. Laa, akkas jennaan aybiif na dogongorsiiste laa. Waan takka waan boruuf abdattu jennaan laa naan jette, karaa biraatiin kuta. Kanaaf akkasitti akkasii dabalamu yaa ga'u. Meeti dabali. Meeti dabali gaa. Jettare gaaffiin kun Gaafii tureera garuu gaafii kana gaafadhe yoo deebistes rakkoon qabu garuu akka deebistu abdiin qaba. Maaliif duraanan gaafadheera jechuudha. Haaduun dirraa eeggatanii tiruu irratti cabdii jedha Oromoon. Haaduun Dirraa eeggatanii haadduu irratti cabxi. tiruu irratti cabdii. Tiruu irratti haadduun dirraa eeggatan jechuun dirree jechuun haadduu boodaaf eeggatan Dirree jechuudha. jechuun Booda. yaani, Waan boodaaf waan eeggatan. jabaa garuu tiruu jechuun waan laafaadha. Beeke amma haadduu jechuun tuni waan Billaadha haaduu jechuun. Si galee mati halbeedha. Tiruu irratti cabxii dubbii namaati. Dubbii namaati. Dubbii namaa jechuun ammuma tana dubbii namaa jijjiirtuu waan takkaas deebisuun feene waan si jabaate takka agarteemi dubbii namaati miti. Dubbii namaati miti. Akkam yaa deebisan immoo deebisu. Deebisini. Haaduun dirraa eeggatan tiruu irratti haftee jechuun wanta ati abdatte tokko yookiin immoo fakkeenyaaf Raafeel hiriyyaa tiyya jettee oduu abdattu oduu an si jala deebite yookiin immoo hiriyyummaa ishee dhiistee si jibbitu jechuudha. Maaliifin ati karoora dheeraa yookiin immoo yeroo dheeraa na faana jiraatti boruuf naa taati jettee na eeggattaa mati. Oduu ati isa fakkeenya kana hordoftoota kiyya ofuma irratti fakkeenya fudhadhe. Kanaaf gaafiin keenya asuma irratti yaadamu. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya ani diraamaa faa fakkeessuu, piraankii faa namarratti hojjechuu, yaada faa qopheessuu malee maakmaaksa kana keessa seenee Google seenee hin baradhe malee hin taane. Saniif hordoftootaa fi kabajamtoota keenya Raahel isiniif deebisee jirti subscribe, like, share godhaa. Ganaa yoo akkam xiqqaate viidiyoo 2 torbeerraa isiniif gallakkisuudhaaf murteessee isin jireetti. Akkana subscribe, like, share godhaa jajjabeessaa. Raahel bakka duraanii isiitti deebisaan isinin jaa. Hanqa dhuma sagantaa keenyaatiin nu faana turuudhaaf hedduu galatoomaa isinin jenna. Fayyaan ta'a warri subscribe hin godhin subscribe yommuu amata 3 deemu guutuudhaaf deema baay'ee duubatti yaafeera. Kanaaf warri yuutuubara taatanis share godhaati subscribe kiyya guddisiidha. Warreen immoo daawwattoota taatan like, share, subscribe fi koomentiidhaan nu jajjabeessaa jenna. Fayyaan ta'a. Bakka jirtan hundumattuu nageenya isiniif haa baay'atu jecha viidiyoo keenya kanuma irratti xumurreerra viidiyoo haaraadhaan hanga walitti deebi'utti nagaan tura. Galatooma.